السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ilmaan Oromoo qaqqaale hundi keessanuu jirra jirtu bakka jirtanitti naaf jiraadha nageenyi rabbi isin bira haa jiraatu jedha. Ilmaan Oromoo qaqqaali nuti ilmaan Oromoo ta'uu keenyaaf ittiin boonna nuti Oromoo ta'uu keenyaaf wallahi baay'ee ittiin boonna alhamdulillah galata rabbii keenyaaf galchina. Arraan tana waa'ee Haacaaluuti. Haacaaluu Hundeessaa hedduu takka nu rifachiise goota keenya goota Oromooti. Nama jabaadha dhabne garuu inni duullee seenaan isaan duune Haacaaluu Hundeessaa ni jira zaata isaatu du'e malee seenaan isaa wanni inni hojjete ilma hin duune ni jirti jechuu ila hanga ammaa nuti baay'ee gaddine akka kiyyattan baay'ee takkaan gaddi duu isaa saniif hedduu takka na rifachiise mucaa kichuu xiqqaa qaama guddina irra jiru diinni akkas godhuun san hedduu takka nu rifachiise. Sila diina Haacaaluu Hundeessaa ajjeese arkee dhugaa rabbi akka fedheetiin akka morma isaa kan akkana qabee walitti hacuucee dirgim godhee isa dhabamsiisuu barbaade. Maal goona gaa duutee nama hunda dhufteetuma asirraa fuudhuu teessi rabbi khaatimaa teenya nu haa tolchu jecha. Haacaaluu Hundeessaa wanni inni hedduu takka saba isaa bira dhaabbachaa gizee uummanni Oromoo buqqee bira dhaqee yaa uummata keenya humaa abshir ni jirra gammadaa Harargeellee dhaqee gaafa uummanni Somaalee irraa buqqee hedduu takka uummata keenya jajjabeessaa ture Haacaaluu Hundeessaa jechuudha. Kana gaa diinni nutti hinaaffaa isaatiif jecha lafarraa kaase rabbi lafarraa isaa kaasu Haacaaluu akka nu boochise kana. Haacaaluu Hundeessaa nama nuti jaalannu keessaa tokko jechuudha. Akka goota Oromootti. Akka gootota Oromoo keessaa kan nuti jaalannu keessaa isa tokko. Gootonni Oromoo hedduu, hayyoonni Oromoo hedduu kan wareegame jechuudha. Kan diinni nu jalaa fixaa ture. Hayyoota keenya kan keessa jiru eeggannee jabeeffachuudha qabnaan isinin jaa. Haacaaluu Hundeessaa hin duune ni jira. Inni duullee seenaan isaa hin duune. Nuti isa maaliif isa yaadanna waan taateef. Saniif namni hanga jiru takka waan dhugaa himee akka isaa sanitti du'uu qaba. Waan dhugaa gadiin qaqqabin sodaa namaatiif jecha mataa qaqqabattee hin deemin mataa qaqqabattee sodaa namaatiif jecha hin ta'u kun haqa waan jiru san dirree baasee itti dhodhoosi. Bakka haqarra yoo duute wayya sodaatullee numa duutii bar akkuma inni jeetti ha sodaatellee numa du'a. Jeenillee numa du'a. Sodaateef duuti sirraan ooltu. Sodaatee akka dubbachuu yoo dhiiste numa duutaati isa deeroo. Dhagee adeertitti siifin himaa yaa nama Oromoo ta'e. Waan takka waan dhugaa goo agarte itti dhodhoosi himi. Akka Haacaaluu Hundeessaa kanatti. Takka biran deddeemini sin jaa. Haqaan nama baasa malee sobni takka karaa naman dabarsu. Ni qallata malee hayni hin cituu jaa. Ni qallata malee hin citu hayni. Deebi'eetuma boodarra mul'ata. Saniif ninni nu jalaa duullee kaayyoon isaa nu bira jirti. Wanni inni seenaan isaa inni hojjate tan nuti isaan yaadannu hedduu nu bira jira jechuudha. Wanni inni haasee nu dabarse. Hayyoonni keenyaa fi hayyoonni Oromoo hundi keessan if eeggannaa guddaa godhaa deemuudha qabdan. Diinni silaa danda'e akkana kuteeti akka baala kanaa agarta as jala kaayyatee nuun deemuu barbaade waan Oromoo taaneef jecha waan nuti Oromoo taaneef jecha akkana as jala kaatee bobaa jala kaatee nuun deemuu barbaada nuti san hin hayyamnuuf nuti firraa dhorkina itti qabsoonee firraa dhorkina nuti saniif nuti Oromoo ta'uu keenyaaf jecha ittiin boonnaa ni boonnaanii. Ittiin gammanna ittiin kokkofallaa yaa ilmaan kiyya yaa ilmaan Oromoo qaqqaalii Oromoo ta'uu keetiif ittiin gammadi alhamdulillah jiif rabbiif galata galchiinsiin jaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Chaanala keenya boonsaa fi sabskiraayib laayik sheer godhaa.